السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ilmaan Oromoo kaabaa fi kibbaan bahaa fi dhiyaan warreen Dr. Aliyyi dura dhaabbatu lubbuun isaa akka lafan buune beekamu qabdan. Dr. Aliyyi ni jaalanna, ni kabanya, ni deeggarra. Kanaafuu Dr. Aliyyi Ahmad ilmaan Oromoo kaabaa fi kibbaan akka deeggaran, akka cinaa dhaabbatan, abbaan fedhe waa takka akka godhuu hin dandeenye. Kanaafuu beekamu qabdanii warreen diina isaatis ni dhabamsifna, Oromiyaa keessaa ni dhabamsifna, arraas boruus Oromiyaa keessaa akka dhabamsifnu diina Aliyyi Ahmad, diinni Aliyyi Ahmad nus diina keenya, ilmaan Oromoo hundaaf diina keenya jechuudha. Kanaafuu diina Aliyyi, Dr. Aliyyi Ahmad diina ilmaan Oromooti dhabamsiisuu qabnaa jechuudha. Oromiyaa keessa Oromiyaa keessa akka inni dhabamu qeeroon Oromoo, qeeroon Oromiyaa dhabamsiisuu qabdi. Qeeroon Oromiyaa kaabaa fi kibbaa keessa dhabamsiisuu qaba. Laal kana karaa hundaan dhabamsiisuun dirqama jechuudha. Kanaafuu tanmaan isin dhaammadha. Ilmaan Oromoo Oromiyaa keessa qajeelloo gaffageenyaan kan basaasa ilmaan wayyaane kan Aliyyi Ahmad irratti, Dr. Aliyyi Ahmad irratti waan hin taane ajjecha irratti isa irratti hojjechuu jiru san harka keessaa qaba. Ummatoota biyya bulchu keessaa harka qaba malee akkanumatti wanni san bombiin irratti darbame san akkanuma lafaa keetii miti. Harka keessaa qaban warreen poolisiinii fi warreen biyya bulchan harka keessaa waan qabaniif sirritti gaffageenyaan qoratamuu qabanii jechuudha. Qoratamuu qaban sirritti qoratamanii akkasitti ifaa ifatti ilmaan Oromoo duratti saaxilamanii as ba'uu qabanii jechuudha. Akkasii nagayatti